Agabadada Shamar Kafone Kabjam Tota Da Watoto Emen Odu Saati Kanas Nittima An Abdusalam Hassan. Bulchinsa Magala Burra Yufi Magalota Let Oromia Tin Namoni Police in Toataman Manamurti Tin Deandajadan Matin. Ademsa Sera Kesati Ajamanamurti Maleto Achun Ragasa Sabun Fudatama Sera Hink Abatu Jada Ogesi Sera Batru Dibabam. Namomsa Admasu Dabalato Dukana Kopese Jram. Tibakana, Pulchinsa Magala Burayu Gandota Garagara Kesa Tijratuni, Polisi into Atamana Kajaran Odefaner, Derga Gosolan Haile, Ojeta Banki del Dela Ethiopia, Damia Shwameda, Kano Jedu, Kanin to Ataman Kesa Isatoko, Obolesi Sagam Taile, Oemeniti Bilbilana Kemeti, Solan Erga to Atame Bubulera, Baka Gifamis Martin in Beku. Solan Erga Kabame, Bulti Kurahurderbera, Maneda Mashwameda, Police Commissioner Miana to Etu. Ergasi bodemo mana ida sana mo galgala sa torbati gala fasa tige sani be kama mina mamma male sa du mana murti te ma sila yona naje nyaka daba kasi jira jira kasurbi mani murti abban sam bewa rim be kami Chaltu takala mo bulchin sa magala shambuti kanen to ataman ke sa she toko Chaltun wagga kudani olifi man hida maikala wifi kalli tike seti darara hiddu boda kan gedlak famtidam harmeni she adia skale bilbilan oimene dubise akka ode fateti Chaltun to anna jala irga olte manamurti tutu indiatin guya sadi tayram Rumati dabalamu gafi hinkabani hinbani nutu wansa wallale wailam nijafate kalakana jade walikti hima wanti hima ninjiru akuma miyasa anito juru nama Ogesa sera batru di baba imma kanaratti akka dubbifnetti mirgawabi mirgamana murtiitti dhiyeeffamuufi yoo to'atamanis ajajamana murtiitti hundaa'uun adeemsa kabajamuu qabudha. Tokko sadaffaan heera biyya keenyaa waa'ee mirgoota namaati kan of keessaa qabu kan ammatee jiru. Isaan keessas namni kamiyyuu ajajamana murtii malee hidhamu akka hin qabne. Shakkiidhaan immoo ajajamana murtiitiin eeguu qabametti mirgoota adda addaa akka qabu kan akka ammaa jedhee sana mana murtiitti yeroo yoo xinnaa ta'e sa'aatii 48 keessatti mana murtiitti dhiyaachuu mirga wabii argachuu obbeessa seeraatiin walqunnamuu maatidhaan walqunnamuu waan akkasii sana mirgoota kana sanaa fakkaatan ni jira. Sana bira darbanii mirgoota kana cabsuun namni hidhame namni mirga isaa malee jechi irraa fuudhame bu'aan achirraa argamu void and ab initio kan jedhamu tokko ni jira bu'aan achirraa argamu fakkeenyaaf nama ajaja mana murtii malee hidhanii iddoo qorannaatti fedha isaa malee mirga isaa osoo hin eegin yookiin akeekkachiisa miraandaa kan jedhamu tokko jira namni qabame maaliif akka qabame. Mirga adda addaa akka qabu itti himamee jechi inni kennullee akka ragaatti booda akka irratti fudhatamu akka danda'u kanaaf of eeggannoodhaan akka dubbachuu qabu kuni kunneen akeekkachiisan itti himameeti jechillee irraa fudhamu kan qabu kuni osoo hin godhamin akkuma tasaasiin akkuma lafumaa ka'ameen adeemsi fudhatamu bu'aan isaa mana murtii irratti bu'aa seeraa akka hin qabne ragaan akkasiif funaanamillee ragaa seeraa mana murtii dhiyaachuu akka hin qabne. Seerri ni ta'a jechuudha heera biyya keenyaa dabalatee. Yakki Itoophiyaattiin yakki Itoophiyaatti qoratame hin beekne gurmaa'insa guddaan yakki raawwatamu namoota keessatti hirmaatan adda baasuuf adeemsa walxaxaa qabaataa jedhan ogeessi seeraa Batru Dibaaba. Yakka caasaa namootaatiin yookiin akka maaliif akka himaatatti dalagamaa jira yakki baay'ee yeroo ammaa kana joint criminal enterprise jedhama afaan seeraa keessatti namoonni baay'een keessa jiru. Objektiivii waliinii qabu namoonni sonni joint criminal enterprise kana keessa jiran contribuutionii adda addaa qabu. Kanammooyyuu biyya keenya keessatti haga amma handi godhamee hin beeku seera keessatti. Dhimma kanarratti hoogganaa biiroo haqaa Oromiyaa bilbilaan gaafachuuf yaallee waltajjii irra jira nuun jedhanii beellamaa daqiiqaa 30 nuuf kennanii deebisnee bilbilaan nuun keessummeessine. Godina Shawaa Lixaatti jiraattotni aanaa bunaa ganda barat haaromsa gadi fagoo waan jedhamuun rakkoon nuuf hiikamin jiru jedhan. Jiraattota gidduudhaa kanneen yaada isaanii kennan hardhas taanaan hidhaan nurraan dhaabbanne. Rakkoon bulchiinsa gaarii fi misoomaa bu'uuraa qabnus hin furamne jedhaniiru. Shamsii Anashuu dabalataa oduu kanaa qindeessitee jirti.
Godina Shawaa Lixaatti jiraattonni aanaa buna gindabarat rakkoo nageenyaa fi bulchiinsa gaarii qabna jedhu. Jiraattota gidduudhaa kan OMN dubbise haaromsi gadi fageenyaa jedhame waan hin dhufneef rakkoo hawaasa yeroo dheeraa qabnu furamuu hin dandeenye jedhu. Ammas haaromsi teessoo taara'e malee namni hin haaromne. Ani inni kan godina jiru kan eessumallee jiru tiyooriidha piraaktikaaliin hin jiru. Warreen saaman warreen uummata keenyarraa uummanni qullaa deemee uummatarraa gubboodhaan mattaadhaan nyaatanii jiraatantu bakka argachaa jira. Ammallee warreen meeshaa nagadan. Qeerroo waliin qabannee koreewwan iddoo sana jiran faana qabannee hojii maata mootummaan nutti kenne hojjechaa jirra. Dhugummaa fi nageenya biyya keenyaa eegganne. Kanaa otoo hojjechaa jirruuti kiraa sassaabummaadhaan namoonni kana dura beekamanii jiranii wal ijaaruudhaan deemuudhaan namoota isaan irratti qabsaa'anii jiran kana aangoo irraa darbachuu taasisanii. Rakkoon nageenya naannicha jirus sodaa keessa isaan galchuu himan. Sababiinsa barataan kilaasii dhiisaa jira. Daldalaan suuqii cufaa jira. Qawween lafa nagaatti dhukaa jira. Dhimmoota kanneen irratti itti aantuu bulchaa aanaa buna gindabarat aaddee Burtukaan Gabruu rakkoo nageenyaa akka hin jirre himan. Waraana mootummaan marii taasifamaa jiru keessatti hawaasni bal'aan gaafa dhufanii sodaatanii akka durii ilaalcha durii sun ilaalee namni sodaachaa ture garuu waan jiru faana wal maddii qabanii gaafa ilaalan nagaaf tasgabbii aanaa keenyaatiif bu'aa nu buusan malee dararamne akka hin jirre akkasitti kaasachuudha. Hawaasni nutis akkasitti beekna. Kanumaan wal qabatee itti gaafatamaa waajjira ODP godina Shawaa Lixaa obbo Galaanaa Nuurasaa rakkoon haaromsaa yeroo tokkotti furamuu hin danda'u jedhan. Mootummaanis olaantummaa seeraa ofii kabajee nuufis haa kabachiisu jechuun dhaaman hawaasni naannicha. Jiraattotni godina Gujee aanaa iddoo shaakkisoo iddoo kaampaanii Madraak Laga Dambii jiraatan sababa kaampaanii Warqee Meedrookiin rakkoon fayyaa jabduun isaan irraa dhaqqabu OMN itti himan. Ogeeyyonni fayyaa magaalaa shaakkisoo gama isaaniitiin kaampaanii kana waliin wal qabatee rakkoo fayyaa jiru adda baafachuuf qaamni qorannoo eegalamuu ibseera. Guyyoo Waariyoo dabalata qaba. Jiraattoti godin Gujii aanaa iddoo shaakkisoo iddoo kaampaanii Laga Dambii qottumaan jiraatan sababa kaampaanii Warqee Meedrook Laga Dambiitiin dhiibbaan qaama hamtuun nur dhaqqab jechuun OMN itti himatan. Kunillee mucaan horiin kun bu'iisaaf ennaa yookaan horii kan baasayennaa jedhu dhaqee caffaa kaawwanni kaanti taree faalama bisaanii marzii Laga Dambii kaanti taree ennaa jedhu haga guyyaa gaafsaniiti. Farmaasii shaakkisoo xeena xaabaa adoola hospitaalaa fi xeena xaabaa farmaasota adda addaa achuma irraa dabalee hawaasaa riferaalii haga wandhiirutti dadhabee amma zuurii 1880 shaashamannee kuyyaa riferaalii achitti hin deebi'u jijjiraadha. Nulleen daawwiteen tagar shaakkisoo dhiyootan goone miidhaa qaama hamtuu haylaan ilaaluufillee namatti ulfaata. Namaaf san hadheen ijoollee kuta hawaasa hedduullee darate oome duulaan agar. Mucaan diqqaan kun qajeela jedhama. Daa'imganni torbaati dhalootumirra kaasuun miilli hoomettuu gadi naafatee dhalate. Haati qajeela adde beeggitu gammadaa ammallee ulfuu halkan daa'ejjitu. Gaaf garaachi daa'im kana qabdu rakkoof gargaarama heed dabru yaadachuuni. Wanni gaaf qajeela daynatti dhagaama tur ammallee garaacha amma kanaan harkana qabdu jechuuni. Hadabri dhiisu ulfu garaa qabdu kanaafu soda jabdu hee jiraachu dubbatti. Baqa qaama qarana dadhasiisaa ture yeroo nyaadhu hin deeffadha. Nyaachuun kiyyaayyuu naansifaa yeroo san keessa hidhina cita mataan na bowwaafata bakka qaami kiyyaayyuu sirriinaan jiru haga cannaqamaa haga xurii isaa garaana jirtuun jalqabee adoo kana cannaqamuu gaafa dhaloota waaqina gargaaree dhalate carraa kana irra dhagginee nuuti. Ka amma garaa qabu kanallee hin beeku waaqaaf beeka malee waa inni dhalatuu hin beeku. Yookiis kana adda ta'ee dhalatuu danda'a yookiin nutsummaan naa dhalatuu danda'a hin beekamu ammaa tanaa anuu qaama kiyyaa shakkii keessa jira. Waa isin dhagahama ammi oon. Keessattuu kunoo kun fa bilu na dhibaa jira kunoo kan ammaa amma garaa qabu kunu. Hin caffadhu hin waraabbadhu ibidda bira ta'e amma bunallee isin naatu mee ka'e kunoo haadhittiinsu. Nutuntee bunallee isinitti amma kunoo. Dadhabbiirraan takkaate hidhina citaa na afuufaa yoo nyaadhu na deessichaate achi gaaddisa gangalataa oola ammaa tana. Dhiibbaan uummati kaas hunduu boomnam qofaan dhaabbatee miti. Horii qeencaallee darate rakkoo hamtuu tormaan namaafsaa keessan mul'ata. Jibichi loonii diqqaan kun dhalootumirra kaasee fula faltii yookaan dhoqqe ittiin baasu waan hin qabneefi. Gargaars baqaqsanii yaaluu yookaan oopereeshiniin fulaan inni faltii baafatuun godhameef duub dhiibba kan cufaafu uummati naannicha kaampaanii Warqee Meedrook itti gaafatama yoo tolchu. Sababuun dhimma kanaatiif kaampaaniin kun cufame qorannoon bal'aan irratti tolfamuu jira. Garee qorattoota takka biyyattiitti ergamta nama 40 of keessa qabdi keessa tokko haa ta'e daayireektarii buufata.
dhaabbata fayyaa magaalaa Shaakkisoo abbi gammachiistuka rakkoo akkuma keenya ilaalan arga balaaleffachuuni haqi jiru dhugaa irratti hundaa'uun qoratame uummataafiif tolfamuuni murtii naqaa yookaan gumaan haqaaf dhugaa irratti hundaa miidhamtootaaf godhamu qabaa jedhe. Naannoo nama 44tti qorannicha irratti hirmaate namni gara 21 ta'u naannoo godina Gujii keessaati kan walitti ba'anii akka magaalaa Shaakkisootti immoo nus qaama tokko achi qorannoo san geggeessaa ture keessaa isa tokkodha. Wantoonni argine Gujii 21 ragaa walitti qabaa turre. Ragaa kana yeroo walitti qabnu waan baay'ee nama gaddisiisa waan jibbisiisa waan ta'uu hin qabne waan namummaan wal qabatu. Humaaniiti waan nama hin qabneen hojjetamaa turetti kan uummata keenya irratti gaggeeffamaa ture. Dinaagdee uummataas dhiibbaa baay'ee tuge hin boofneen jechuu dandeessa. Kaampaaniin Meedrook Lagdambii kun lafa oomishi warqii guddichi biyyattii yoo ta'u oomishi warqii guddaan abba qabeenya yookaan tujaar guddichi Itoophiyaan qabdi. Sheek Mahammad Alamuddiiti kenname warqiin hedduun irra oomishama turte. Dhimmum kanaan walqabate dhiibba fayyaa hamtu uummata irraan ga'e jedhamuuni uummata naannichaatiif akkasumas guutuu Oromiyaa koomii waan qunnameef ji'oos sagalan dabraniif cufamuun qorannoo walaba irratti tolfamuu jira. Gujeen nagaa irra jira. Kaayyoon koraa nagaa fuullaa fiduuf mari'achuudha jedhan abbaan gadaa Gujee Jiloomaan dha'um. Warri walitti dhukaasu nu keessatti osoo hin taane lafa biraa haa barbaaddatee walitti dhukaasu jedhu abbaan gadaa Abrahaam Birruu gadaa Jiloomaan dha'oo bilbilaan haasofsiisee jira. Hello abbaa gadaa. Nagaa jirtu. Abbaa gadaa Jiloomaan dha'oo. Nagaa abbaa gadaa. Nagaa si naguma. Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki irratti ni bilbile. Kora qabdu har'a. Koorri sun eessatti taa'ama? Bakki kun amma addatti gahan aanaa Shaakkisoo keessa Loollottu jedhama. Korri kun kaayyoon isaa maalinni abbaa gadaa? Waan nagayaa odduu kana torbeen kana keessa gara bulee horaa hojjeta Gujii Lixaati baatti bobooraa yookaan korri nageenni kun akan booronni kaayyoon isaa warri siyaasa fedhelle namni wal siyaasaan wal dorgomu karaa nagayaatiin dorgomuu malee rasaas tokko akan baay'ee dhukaasa kan irratti hin baane. Nuutillee ilmaan xiqqaa guddaan barataa barattoota jaarsa jaartii seenee waan nagayaa callaa akka taphannu tapha nagayaa malee taphii waraanaa kan jiraanne waan nagayaa kaayoon kora kanaa kana lase. Maal maal murteessuuf jirtu kora kanarratti abbaa gadaa? Waan murteessinu nuti akka keenyatti qaamummaan fedhillee nuutillee waan nagayaa malee nama nagayaa booressu nama nagayaa jibbu nama nagayaa buluu fedhu ka jibbu. Paartiin liteenaan nama odduu kanatti dallaalaa wayii baalagee liteenaan namichi akkasii seeraa kan kaasu warri hidhatee yaa'u fuullee itti dhukaasee dhaabataa yoo warri dhukaasu immoo warri lafuma dhukaasi rasaas tokkotti banametti warri maakalaakaa kun xiitiin tokkosaa jaartiin ijoolleen xixiqqoon daa'imman harmaa hin du'anii. Waan kana nu yaaddessee nurralletti kan mootummaallee akka dhukaanye qaamni boboollee akka nurratti dhukaanye yaaddoon keenya kana korri qaqqabameefu. Tole kora kana booda nagaanni dhufa jettanii abdii qabdu abbaa gadaa? Nagaa qabdu waaqa akka namaatti nu waan nagaa dubbannee akka namaa qaama mootummaalletti inniirraa qaama boboolletti inniirraa nurraa dhaabaa jennee. Yoo warri nurraa dhaabe waaqa waliin nageenyiin dhufa jennee addan. Erga labsii nagayaa san lallabdanii mee maaltu dhufe? Erga labsii nagayaa san nu lallannee erga gaafsin caatti nami dhumatee amma nami tokkollee nduunee dhukaasi tokkollee nbaanee ammaayyuu akka dansaa bulii jiru. Tole warri hidhate kuni kana booda maal ta'u labsii kana booda? Labsii kana booda yookaan dhadhisanii ta'uu qabanii sadhaba uummata keessaa baanii kidhaabbaanii. Achi cidhaabbaanii uummata keessaa yoo wallolla jedha wallolaan malee nu keessa walloliisaaf waan miidhaa nurra dhaqqabuu fi nu keessatti walloluun qabanu hin lakkinu yoo jedhanii waliif baanu bal'inatti. Tole gaafii dhumaatti dhufaa eenyuti irratti hirmaata kora kanarratti eessaa walitti dhufuuf jirtu? Akka godina lamaaniitiin walitti dhufanii abbootii amantaa qaami baratee barsiisaan barattooti dargaggooti. Shimarrooti nami duudiin abbootii amantaa jaarolii biyyaa abbootii gadaa akkasii waliin dhufan. Oduu kennaa xumuraatiin
President United States Donald Trump Marie Gartok Kenchufu Wajrale Federal Laguyotan if Treft Umra Kenuf Kaye Fate Hogantota Party Democrata Walenta Saturan Gargar Kutum Bahan Hogantoni Party Democratota Nancy Pelosi Fi Chuck Schumer Ejeno Bajata Della Danga Mexico Jaruf President Che Barbadan Mormuti Chechun Marin Gartule Lameni Gargar Kanchatim Presidentichi ejjanno hoggantota demokratota argadagani bodde marichan yero gubuda walgahi kanata un jedan waldidan bajata jarsa dalla mexico walin walqabate president donald trump fi misensota congressi kesetu demokratota gedotti umamen garto kencufun wajrale federala ergejel qabe guyotin kudasagal lakamejra gabasni kan bbc tim Ega kabijam tota dawa tota OMN odun Kenya saati kana kan hangam mature sagantalen OMN fan itofu dawada.